Sistariin sagaleen argite akka isaan bareedu laata. Baddeeyuudha qonna dhaggeeffadha sagalee. Waan nama gammachiisu laata sa'ii kee bunni kee dhaltee re'een kee hoolaan kee daakkoon kee hortee waan akkasii. Hai sister, akkamatti fayyaadhaan jirta? Waan nama gammachiisu malee waan nama gammachiisu dhaga'uun barbaadu biyya sanarra. Si akkamatti waan haaraa itti har'a waan haaraa qabadhee dhufe dhageesseeti maanni hiriyaan kee akka inni fuudhe har'a fuudhee guyyaa gaa'ela isaati ishee maal odeessitaa? Kaleessa kan sirba naaf fedhu isaatti. Cuma nama nu sammuu koo nama nu asitti nama nu sumarratti dabalee gaafadha. Sumarratti dabalee gaafadha. Ah.